Laseeti kursii san hin qabdu. Nan qaba, kursii sadii moo afurin qabaa, garii achi kaayatan. Gizee amma soofaa kanas argadhe, beekta, soofaa irratti gixxim ja'a. Tanturra gaarii. Kursii irra yoo teesse lakki nan dadhabe boo, kursii irras taa'ee taa'ee dadhabadhe, dadhabatu jiraami. Ee, dhugaadha. Bar namaatu naa dhaame, akkami michootiin ishii jechuuf kursii maan binne, kursii maan binne naa jechuu jiranii. Yaa, michootiin kursii irratti immoo haasawaa sii dhufaa bar. Haasawni kun siif dhufaan naan bar. Akkuma nama moorii itti kaa'anii jette. Yaa, maaliif jirta? Taa'utti hin jira. Hangareef namni naa barreessee turu wanti tokko wajjin haasoo jira. Hamza Shejaabir. Okay. Akkami qaayira? Maali jirta? Naguma Maaltu jirra. jira immoo? Wanni jiru, mee Caaltuu wajji haasawii jedhanii, Caaltuu fidiiti interview nu godhii jedhan. Haaya badboo. Warri TikTok ni beektaa mee amala isaanii. Laal, interviewn tiyya dura barreeffamtee tamtu taha tamtu hin taane jettee na agarsiiftee yoo ta'e, okay. Lakki. Kaayiroo moo Suudii irra wayyaa? Uma kanaa kanaafi akkamii jiruun Kaayirootti eegalte moo hin eegalle? Maaltu Kaayiroo si fidee? Bareeda. Tana taanan gaafadhoo jalqabarraa kaa'e. Leeba. Badboo. Akkas jedhanii na cinqan. Duuba ati maal jettee? Dura ni kaan namaa qabdu hin qabdu adda baafadhee isin himan jee fuudha fi wanni rakkoon qabu. Adda baafachuuf yaada qabdaa reeti. Wallaa. Wallaahi, wallaahi. Ee wallaahi, uummanni keessan numa gaggaarii. Nama gaarii bara uummanni keenya. Wii, numa gaarii. Yaa, duuba eessarraa eegaltan? Hedduu hedduu. Namni tokko wanni hin ta'e ibsaa fuudhuma naan jedha. Bara torbaan irraa natti fuudhanii bara. Ati nama TikTokii kana hunda numa fuuta? Maal garuma fuunee akka jiru. Jechuun bara hedduutti si heerum si fuusisan gaan gizeen argu. Yaa, hogoo waa baratuu barbaadan bar maqana qajeelchaniif dura. Ee, waan san baga garte laa, duuba tina kan isaa fiire moo ifiif baruu feeta moo kan nuufi feeta? Yoo kan ta'e faana ati jennaan rakkoon qabu. Yaadni kiyyaaf yaadni isaanii tokko mi uummata kiyyaan. Na keessaa dubbatanii hin jetture. Achi dhaqaati hundi keessa ibsaan si fuudhuu qaba jaa barreessaa. Ibsaa inda Caaltuu achi dhaqaa, hundi keessa. Deema, ibsaa inda Caaltuu achi dhaqaa. Eegaduu bara uummanni kun uummata dubbii barachuu bara. Garuu hogoo waan kana gootan immoo waan sana adda baafannaa ishi, achi dhaqaa barreessaa hundi keessa. Ibsaa inda Caaltuu. Numan dubbisaanis, wallaahi commentii hunda numan dubbisa. Record naa godhaa, keessaan naa ergaa isin. Deema. Hundi keessa. La, no, okay, nama lama arge, no jechaa jiran. Hin koflin haadhaa kijibaa. Okay. Ibsa adda Caaltuu, no, ee muka nyaadha warri ee jettan. Caaltuu, yes. Warri mana kiyyaa isin no maattan, warri lakkii. No, yes, no. Uummata gowwaa uummanni kiyya kun. Caaltuu hin Wayii jiru, adda hin jiru. baafannaa, deemaa barreessaa usaati. No jechaa, never jechaa jiran, never. Isin warri yes jettan manni kun maal yaaditi? Naaf No, yaaddu. no. Ishiif yaaddan si. Waan naan galin takka. Eenyu ibsaa yaadaniitu mana yaadanii ibsaa inda Caaltu, okay, yes, ah yesiin heddummaatti reelaa dhugumaan achii dhufan, dhugaa rabbii nama 200 qofaan na bira ture. Eh? Yes jedhu jirtanii mecha dheettanii. Yes jechu jiran, yes caa haya, ani immoo gaafiin isinumaa fi ibsaa gaafadha. Ayyee. Osoonii fi ni jira moo hin jiruu addaan hin baafatin yes or no maa barbaachise? Ibsaa bareedan kun nama social media kanarra zooree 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 heerumee hiikamte moo ni hiikamnee asan booda adii fuudha, inni dhaabbata aalul khayriiti, mee naa hima. Hmm? Ama gaafin isaanii wayi naaf si walitti fiduudhaa si barachuu barbaadan malee rakkinni isaanii. Ah. Si barachuu barbaadanii bara. Duuba kam goona? Akkamittiin akka Kun gandummaa qabaa yaa tokko. Kun gandummaa moo gosummaa? Warra waan biloo godhee. Warra ati blog haa si baana. Amma TikTok kana gubbaa dhaggeeffadha warra wanni jettan. Caalii dhaggeeffadhu, amma wanta akkas gaafadha. Garuu jiruun Kaayiroo keessa gabbuutee agartee. Wallaahi jiru Kaayiroo ani an gadi hin bahu alatti yoon gabbee waan dhimman bahuuf san fixadheetuman deebi'a. Sanirraa kaafe maatii kabajamtuu bira hin jira. Isaan wajjin bahee deebi'a. Ati gaa hin argine. Beektaa yoo rakkatte jiruu biyya tanaa keessa gabbuutee xiinxalta. An amma dura maal rakkanne hin beeku gaa. Suudiin oggolumatti ilaaltoore. Suudiidhaan haalaan garaagarummaa qabdi. Warri tana booda Kaayiroo dhufu haa dhufan moo hin dhufin? Maallaqa qabaannaan haa dhufan. Salphaadha kun. Akkamitti akka dhufanis sitti miidhaa dhiyoon tana si gaafataa jirani. Akkamitti akka dhufanii mitiree namni nama fidu bilbila online irra jira. Wanti eenyu Hamzaa. Hamzaanis ni jira. Bilbila maxxansees ni jira. Wanti viidiyootii jala ni jiranii karaan ittiin dhufan hedduu salphaadha. Paaspoora qabaachuudha malee waannan maallaqa qabaachuu paaspoora qabaachuudha. Doolaa malee namni nama jalaan dubbatu asitti abbaa kiyya. Haalaan dalagataa turte jechuudha barsuu dalagaa sanitti. Ayyee. Dhalaan maa Ayyee, ayyee. daftee dhiirti maa tura? Dhalaan maa daftee baatii dhiirti maa turtii hin jiru wanni akkana jaama. Akkammee daftee baatee. Deemuuf deemtaa maree deemuuf mooteessee na dhaggeeffachuuf. Dhufe waan biraan. Deemuuf gadi dhuftee naasaa warra commentiidhaan qofatti naasa'u. Maaltu tap tap godhaa jira jedhiin kaa tap tap godhaa jeen eessaa fide. Amma mijoota inni taa'ee hidhamte takka Saudi Arabiyaatti hidhamte dhiyoon tana nan beeka eenyu maqaan ishee warra bordoddeeti. Wallaahi baatuma lama baatuma takka moo akkanaa hidhamtee tuma baate kam. Okay, sunila akkaataa lama biyya san keessatti gizeen ati qabamtu san yoo nama galchaa jiraatanii dirqama baatii fi guyyaa taa'uun qabdu hanguma foormii guuttu malee foormii Itoophiyaa warroonni imbaasii Itoophiyaa dhufanii foormii si guuchisiisan. Yoo namni galaan jiraanne immoo dirqama hanga foormii guuttuu hanga mootummoonni lameen walii galanii waliigalteen isaanii hanga dhumtuu processa dheeraa tokko agartee saniin keessa immoo uummata adaban namni keenya kun yaaboo biyyaanii deemaa yaa ibsa. Ijoollee xixiqqoo tana laa ijoollee bar Harargeen silaa daa'imummaan biyya yaati. Wallaahi ijoollee daa'ima tana ta fuulli isaanii ganaa ijoolleedhaan jiru bakka isaan kanaaf biyyaa yaa. Gaafsan osoo nuti achi keessa jirruuti taraa eeggachuu jirra tara taraadhaan. Warri carraan nu dura galche galanii osoo nuti achi keessa jiru warra deebi'ee jira. Qabamanii ammasii dhuma sanitti warra deebi'e. Ba'anii moosi. Yaa Rabbi nu galchii kadhaadha halkanii guyyaa baanee akkana duguugganna laa imimmaan alatti bakka hidhaa sanitti. Gizee baatee airportitti buute gargaarsa sii kennanii gargaarsa tokko jira. Waan ofii nama Kaayiroo keessatti wal hin argine naaf ishiin. Yaa ibsaa si'ii ibiddaan deemu anaa kibriitaan deemu rabbi walitti nu haa fidu. Amiin. Gurbattii gufuu tana ofirraa dadhabe yaa caaltuuti yemmaa labbaa kiyyaan godha. Daansii haadha faatee jedhe nan dhiisu Facebookii gubbatti haadha faatee TikTokii irratti haadha faatee rakkadhe. Maaliin balleesse? Nama meeqatu share natti godhe, nama meeqa share natti godhe viidiyoo dheengadda ta'u maal. Arge wallaahi viidiyoo san argeen ture. Eenyu namni kun jalaan qaba akkam? Ati maaliif haadha faatee amma dubbii wanni hin jenne daansii ta daansii itti dhiisi caaltuu tana keessummeessireeti. Yaa habiibi in keessummeessa jedhee gizee achi ilaalu namaan akkaan saalfadhu wayii bira jirti achumas saalfadheetumaan dhiise. Wallaahi. Gizee namni hin jirre sitti maree billaalee waan ofii. Nama wayi nama namni isiin bira jirtu sun jechuudha namaan hin saalfadha maal akka ta'e hin beeku nama san du'ee hin saalfadha achumaan bakka dhiise silaa caaltuudhaaf mukaanus illee guyyaa takkan affeera dheegin ammoo hawwii qabu sila eessa geessee affeeraanuyyuu mallii asii tana malee bakka biraa hin beeku uummanni Kaayiroo bakka biraa nan barsiifne. Haadha seenaa waliin gabbaya mallima takka ganni na deeman bakka buna birrii 30n dhugan takka aslii waliin baya mallima san na geessan bakka biraan beeku arabiidhaaf mallii tana malee. Wal qabannee barraa koo eshfii jecha arabiffa keenya san arabiffi kan keetii fi kasuutii wal fakkaataa mire. Habibti arabifi kiyya akkasuuti maal wal fakkaata kun asin mana irraa na baasuudhaaf rabbiin na godhe muyyattii takka kun ollaa kana jirti isi turjumaana naa ta'a anaaf abbaa manaati. Waay maaliif? Isaan gizee waa jedhan ishii ammil'ee aayiz'ee jedhan eessa abbaa kiyyaati haa mururee ishiyan kana. Gizee ani shinoo fi gizee an jedhuun namichi yaa Faatuma please kellem Ingilizii kellem Arabii naan jedha. Gizee ani yuba yookaan ammoo maqaa isaa waamee Abu Mahmuud. Mee arabiffa kee haasee waan ofii arabiffa kan kee dhugatti baruun fedhanu. Ana kellem gisee an jedhuun. Ya Faaxumaa kellim Arabii ana maa yaaraf Ingilizii naan jedhe. Xayyib tokko ree keetii fi kasuudii akka tokko bara. Waan ofii. Kiyyaa kasuudii akka tokko garuu isaan hin fahaman kaa uummanni biyya kanaa. Faamanii akkasittiin warra maali as maali gaa bakka irraa UN irratti dawwalee gizee na jalaa kaasan. Akkam akka ijoollee suudii. Adillee. Jalaan ba'u bar jalaan ba'u. Ani itti dhufe taanaan laal bakka biroo na laal fuula kiyya kana asii qabee haga asin na argu tanan argite check na godha bas. Mee jara keenya agartan moo nagarreessin? Mee akkana jee. Maa rakkoo qaba yoo godhadhe. Gadaa tana si dhukkubee jan maal taate? Si dhukkubee moo maa dhabamte dhugaan? Maa nan gaafatira feesbuukii walii qabna. Dura dawwalee wayii kaafta feesbuukii. Wallahi jaartiin mucaa kana heerumte yaa caaltu. Kasaar Yoo isiin waggaa takkatti arrii adii tana mataan isii walitti hin taa'iin anuma takka hin beeku. Akkana hooqaa bar dubbii kunoo dubbii akkana hooqaa bar keessa taa'ee lan. Amma waa Hoosee dubbii hoosee. ajandaa eessaa gadi fidaa rabbiin isaa kun kan isa uume bichaa naa beeku. Eessaa waa dubbii dhalaa. Maaliin balleesse waan ofii? Gin ammoo jechuudha yaa ibsaa osoo na harka buute wallahi akka maggaarajaa fannisanii si fannisaa maal jettu akka maggaarajaa fannisaa. Caaltuu bar waan ofii tana fudhatin hiikee bar. Waan ofii hidhamtee ni hiikamtu yoo ifii ishiiti feete malee nan amanaan tana. Ishiin ifii yoo feete qofa ni hiiti. Lakkee anumaattu hiikee naan taane. Waan ofii argate. Obboleessa kiyya jaarsa kiyya kan yeroo tanaa moo an laal dhiira yeroo tanaa bar ittiin heeruman itti heerumte taanaan laal isgoo abee isgoo qofa ittaa. Zim jettee haga ijoollee shanii jaha dhalee laali jilbi isaa kun laafee surreen duuba kanaan irraa gadi fiddutti. Aamiin. Aamiin. Aamiin qofa ittaan. Hanga laal surreen duuba kanaan irraa gadi hin finnetti ammoo jechuudha. Sarbaan isaa kun kan duubaa kun surree qabutti yoo aamiin hin jenne akka saarte. Sukkarmaamiin kun rarraaftee fuudharte akkanatti akka cungulullee lukkuu fuututti. Waan ofii yeroo keessaa yoo qaadimaa qabaatte. Jalaan gurgura wallaahi shukkarmaamiin beektaa dubbii warra kaayiroodhaa waan. Qoy maali dubbiin sun? Maal akkana? Qoy shukkar maamidha moo singil maamidha naan galle. Singilii jechuun ta kophaa shukkarmaamii jechuun wannoodha. Ta heerumtee kaatee hiittee wannotti. Singil maamii jechuun singilii tan takkumaayyuu hin heerumin. Shukkarmaamii jechuun Duba maamii maa jaaniin jechuun maamii maa jaama. Maamii jechuun nama achi umrii gaffaate nama wanno jechuudha. Amma fakkeenyaaf Asii miti waan. Caaltuu single. Fakkeenya takkan fudhatin biyyeessi nyaata. Fakkeenya takkan fudhatin bakka ati deemtuuf si beeka boolla nyaatta. Miyyoon Waan sugar mommy fi eenyuun garaagarummaa qabu. Ati maaliif ashitti fakkaata? Se firummaa qabdanii bareeddu. Eenyu asitti fakkaata? Hin baate. Mute godha haasa'ee ta'u. Haasa'ee geessi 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 gaafii gaafatte mucattiidha xumuradhu. Caaltu jedha naafati wal qabannee Kanaadaa keessa deddeemna lafeetii yooma takka yaadini akka Kanaadaa deemnu manfasiin akkana na hime. Kanaada moo Ameerikaa? Biyyoo waan namni siin dhageessu ati bareedaa Keenya Kanaaduma lakki. maqaa garagalchite. Bareedaa maa maqaa baafatte? Maqaan jijjiiradhe reemaa. Bareedduu jee malee bareedaa jechuun maal jechuudha? Akkaawuntii itti kennitee jennaan harkaa jijjiiree fayyaan qabdu. Wallaahi akkasii akkasii. Wallahi akkas hin jiru amma akkaawuntiin kiyya bareedaa miti hin fakkeessin jaa malee bareedaa ofiin hin jenne baran. Waan ofii amma ni kannita akkaawuntii kee kanaatti tokko dhufee. Wallaahi tokko jechuudha akkaawuntii itti kennitee jennaan waraabessa jedhee moggaafatee. Ji'a tokko guutuu. Waan hin beekne hin baratin waan hin beekne hin baratin hin fokkisaa. Dhiisi nurraa. Eenyu kennaan Siin jedhaan jiru bar. Takka tuyyuu akkaawuntii itti kennite namatti. Maal jedhee irra barreesse qoosaaf waraabessa jedhee irra moggaa barreesse. Ji'a tokko gadi hin jijjiiramuu mitiire. Ji'a tokko guutuu inuma liveiin seenne waa viidiyoo takka postiin goone maal jettee maqaa waraabessaa badhattee post goone. Ani amma kana ofumaa kiyyaa bareedaa miti hin fakkeessin jeetiin barreessee ka'ee naaf jijjiiramuu dide. Ji'a tokko gadi hin jijjiiramu kan jijjiiramu. Ibsaayyee. Jaalallee keetu fakkeessa cinqisi kaayate. Wayyee lubbuu ta'u. Wardaa hiittan jedhanii. Hiikee wardaa. Ishiin Finfinnee keessaa nagaa bashannanti. Baga hiitte. Waan haadha maatiin jaaladha jetti baay'ee baga itti jettaa koo waan ta'eef. Habiibii ilaalaan dubartoota hundaayyuu hin jaaladha, garuu bakka masaanuu kanatti takkitti isii tun fedhuan takkitti isii. Ni quufte, waardaa hiikatiin jira waan. Ati maalitti hirkare? Masaanuma tanaaf vaayirasii koronaadha bar, vaayirasii jettanii san isa sanii jibbe haadha. Billa koronaa qallaali moo itti bar si'ii burtukaana fa'a amma akkana jirtu tana tafoon qabdu tana bar, gaafa masaanuu godhatte habiibtiiti jedhaan adada gabbaa'ee inni gara mana isii deemu. Adada buna kiiloo 1 inni bitee achi deemu, waan kiiloo 1 bitee dhaqaa sitti fakkaatu, waan kiiloo 5 bitee dhaqaa sitti fakkaatu. Adada inni kiiloo 1 halkan 1 kiiloo 1 narraa bu'e. Shaayii burcuqqoo takkaa bitee fi waan xibsii nyaachisaa jiru sitti fakkaata. Onneen tun. Jara kumatti amma beera moo dubras? Beerran jaamtan moo dubroota jaamtan, mee naa addanaa baasa waan. Durba jennaan, durba durba. Dhugaa. Durba jedhama. Waan ofii akkatti miti. Akkatti miti, akkatti miti. Wali aanuu fi amma isin lamaan. Ilamee hojii ibsaa laali. Walitti isin lamaan aansuu fi waan ofii lama. No, anaaf si walitti deebi gara deebisuuf jecha. Anaatu akkas godhe, si akkanatti godhee natti erge. No, wallaahi an akkam godhe, sii fi an caaltutti aanee bar, si walitti aansi. Dabbiin ni jirti isaa arabaate. Sareetii adabbiin hin jirti jettee haasoftaa shintibeetii keessa dhaabbatanii jira, adabbiin ni jirti jetti. Ay, mana nyaataa seenanii birrii kanfaluun ni jirti jechuun hin jira. Amma isin silaanuma qaxxaatanii miyyoo. A'uuzu billah, qaxxaatanii. Wallahi sirriin na qaxxaate akiid. Bar qixaatii waa obboleessaa, waa feemasii, waa jinniin beeku. Guys, waan rose. Abaaboo takka. Warra keessummaadhaan qaxxaate. Araramteen. Ililli naannoo beekani. Himaa thank you. Injifannoo galuun baranumaa. Lamaan baay'ata ishii jira kan. Heerumni kun akkam caaltiyyee, haga laaltetti akkam? Heerumuu feeteti? Hin heeruma jedhee yaadisuu. Hin heerumin. Rabbi jedhee adda ta'a, ilma takkitti illee taatu lafa buusee ka'ee yoo achi booda illee miliqe. Guys, lamaan baay'ata. Moo kararra jirtaa mi'aan si jeeti bara, amma osoo suudii jiraatte Kana jira dabiliin lamaan baay'ata. Ammarra jirtaa mere, heerumuun si barbaachisu. Maal beeka, kunoo Kaayiroo Kanaadaa kun hojii 3 dhaqan jedhanii Kaayiroo nageessanii, kunoo asitti shaara Nuuraddiin gubbatti hafe makiinaan wannoo fixatee gommaan bokka'e. Amma inni kan amma soosarratti. Waan ofii bargaafaatu Kanaadaa dheedhatu, Kanaadaanis ni adamte dhumte. Ammaa warra Kanaadaa jiru mee numa dhiisi jaa jira. Nama Kanaadaa fedhan qabaa miti. Biyyi Badde moo? Badde jedhee. Rakkoon qaba bibi, bakka wannoo tokkotu jira, bakka mataa sangaa miican achi gala. Humna tan achi fixa dhagee. Eessa? Foon ciruu deemta. Warri qaqadhaan akka caaltu kun faatee argatu malee achi deemee mataa sangaatiin baadhadha irree kana laal. Haa taa'e. Guys! Shanshalata faattee seentaa bar, shanshalata. Huccuun guutuun shanshalataa bar. Mana Rakkoon qabu. Ani hojii haa ta'u ni hojjedha. Hojii haa ta'u. Garuu saree bichaan ta'in, saree miicu osoo du'e. Saree miicuun bar dalagaa qaali. Hojii warra Kanaadaa saree hanga. Saree miicu. Saree namni harkaan usutu sun jiru fayya, namni saree jaa, sareen qaaliidhaati. Saree sana Saree. Saree oggo amma duraan oggo namni saree jenna naara. Saree oggo namni biyya tanaan naan jedhan respect nama si godhee bara, nama kabajaa si Alasittuu saree guddisaa ture yaa. Nama kabajaa si hin jee jechuudha bara. Saree Laa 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 laa. Sareenan sodaadha. Akkamne? Never ever forget, never never, hojii kamuu nan hojjedha, gin ammoo saree harkaan hin qaban. Maal Haara lakkoon. Jarri kun wanta kan beeku. Gurbattiin tun gana foon hoolaallee fiddee, foon harreellee fiddee halaala jettee nu nyaachifti miidiyaa kanarraa yoo jalaa galuu baate. Yaa dhugaadha. Eh? Yaa Saree dhugaadha. jaarsa namaatii uummata hin beekne kana, wallaahi lazim. Way an faranjii wajjin haasa'a miti. Footoo nuti wajji kaa akka inni jeenitti, wallaahi lazim. Muhammad. Footoo wajji kaa akka inni jeenitti, footoon wajji kaa ni saricha kan akka inni hin jeen. Jennaani ni gaafatte isa. Hogo gaafattu booda Si akka lakki lakki lakki. Waan isin Qoy jedhan haa jedhu qoy jedhi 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 mee jedhi mee. Eega gaafatte booda hayaa jeeni achi dhaabbattee ijaan xaqqasti akkate la jaan sarichi wallaahi lazim. San booda eegalan footoo jikee irratti wanni jee booda itti utaalee irratti maramee afaan kana keessa kiis godhee nama hojii maal jennaan bar jaarsa isheetti naan jedhe. Suu gabaa kennaa wallaa wallaa ollaadha bar ollaadha kaa wajjiran faranjii. Kan san hin jenne kaan beera Yahudaa ta'u ol kutte sanniin hin jenne kaan hayi. Kan Amma yoo akkas ta'eetiin jedhe dubartiif wal fuudhaan jiran, dhiira dhiirri wal fuudhaan jiru sanii mitan warra achi ol kutte hin jenne. Fakkeenyaaf, sareen gadi gadiin hin jirti tan faamilii akka nama mana keessa jira. Amma ijoollee faranjiitti marti isaanii likki likkii isaaniitti qabatanii yaanii. Wallaahi hin jiru. San jedhe malee maasayyoota biyya. Nama keenya garirra saree isa wayyaa. Lakki badee Nama jette nama yeroo ammaa irra. Ofiiyyuu jaarsaa jaarsa ogguu taate waliin rakkatee. Mee amma laal. Jaarsaa jaartummaa osoo hin taane. Nama torba abaaboo nama torba namni guutuun jira. TikTokiin kun gizee gizee maal Warra ta'a? Chaayinaa takka bara. Urjii maal mallattoo gaafii na Ababaa torba guutaa gamaa gamanaa gamaa gamanaa abaaboo torba. Namni mana Si uummata maal jaallattan? Seenaa dalagaa mee abaaboo torba guutaati. Seenaa dalagaa jabaadhaa eeywa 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 jabaadhaa. Jabaadhaa abboo ijoolleen tiyatun bar isimmoo. Waan ofii maaliif hin heerumne maati? Yaa ibsa kiyyaan sodaadhe yaani keessatti yeroo tana keessatti hin sodaadhe. Silaa kunoo heerumuudhaaf akkanatti akka cungululleetti fuudhamaa jira jaarsi namaa ibsaa kiyyaan sodaadhe. Way birdilimsii keessaa dhabaa jedhee sodaadhe. No, hin dhabdu wallah. Profeesar galatoomni gara laafaa namaa. Loona Musa ummuyyee rakkoon qabu dhiis guutte abeebti. Hin sodaadhe ibsaa. Fuutanii Awustiraaliyaa geessan jettee sodaatte. Awustiraaliyaa bicha Arabbii dhiiti. Faaxeen Kaayiroo gosa. Wallaahi dubartoonni tun tama keessaa irra dhooftee ol bahee dubbatata malee moo. Manni haa dubbatu miidhama wallaahi. Manni bakka jirtu hundatti. Miidhamaan gargaarsa rabbii qaba. Aara tap tap godhaa maal namni Kana booda wallaahi. Caaltuu isin maaliif diyaaspooraan jenna jenne isin? Deebisa malee tap tap godhuun hin danda'amu. Akkam nu godhi jenne? Haga duuba ino jaarsi namaatis wanni diyaaspooraan ino guurtee fixxee miti amma ino warra Kaayiroo. Wallaahi dhageetta ibsa. Ana haga ofii kiyyaa beekutti akka ofii kiyyaa beekutti wallaahi keessattuu dubartoonni biyya Arabaa kushiina Arabaa keessatti qancanii maal jedhanii hojjetanii yoo jaalalatti amananiin alatti waa qarshii waa diyaaspooraa jinni sanitti hin amanan. Bar Wallaahi qarshii sana yoo akka itti dhuftu jaalalatti baranii amanan. haadha faate. Eh? Qarshii sana akka itti dhuftu bareemi baranii jiraniimi. Waa diyaaspooraa waa kanatti hin amanan. Keessattuu amma warri Saudi Arabiyaa jiran, warri Kuwait jiran, Dubaay jiran. Maamuduma biyya keessa jiranii saniin nyaatamanii yoo rakkatanii illee isumaa waliin rakkatanii innummaan isaan rakkisa malee waa diyaaspooraa waa jinni waa Ameerikaa waa Kanaadaa tanatti hin ajaman. Waa rakkatte warri Kaayiroo. Warra Kaayiroo akkas sodaata amma warra Maaliif jennaan qarshii san akkuma caaltuun jette shintibeetii miiccanii fiduu, daa'ima arrabaa guddisanii fiduu, arrabamanii fiduu, sa'aatii hirribaa dhabanii fiduu, sa'aatii nyaatan dhabanii fiduu itti amanan bas. Waan na dhibe takka irraa haadha faate sana. Si haadha faate feemasoonni Kaayiroo kun maaliif biyya alaa hin deemne? Namni isaan boodan dhufeetu Kanaadaa ture ni deema maa tatteessan isin? Hiyyeettoleen hin deemne feemtoonni maal. Ati ibsaan tokkoffaa biyya arabaa biyya baqaa kan hin dhufne na fakkaata. Biyya kanatti akkam beektaa? Ispoonsaruma kana. Ka 2022 naqate osoo jiru ka 2023 deema. Wanti kun akkam beektaa? Akka fakkii lootorii argitee akka carraati jechuudha. Siigala hireedha.